maraachanii sansalataan hidhanii mana taa'an. Nama meeqatu abbaan dadhabee badaduu dadhabee haati badaduu dadhabdee qabeenya fixattee eegarii gadhiiftee cancana dhuga kararra deemee bishaan dhuga cancana dhuga. Wayaa guyyaa qiyaamaa ani ammoo isinitti geesse. Allahumma shad yaa Rabbi. Wayaa guyyaa qiyaamaa hon qabdu kisaara. Yaa Rabbi ragaa tahi. Yaa Rabbi ragaa tahi an sitti geesse. Allahumma shad yaa Rabbi. Allahumma shad yaa Rabbi. Allahumma shad yaa Rabbi. Allahumma shad yaa Rabbi. Yaa Rabbi ragaa si godhadhetti. Yaa Rabbi ani itti geesse. Yaa Rabbi akkuma kitaabni kee jedhutti itti geesse yaa Rabbi. Ani ragaa si godhadhe yaa Rabbi. Allahumma shad yaa Rabbi. Allahumma shad yaa Rabbi. Allahumma shad yaa Rabbi. Yaa Rabbi ragaa naa tahi. Rabbi rahmata nu haa godhu. Nullee haa godhu isinii haa godhu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahuufi. Amiin. Ee dhugaadha wallahi. Namni mana ofii jirtu wallahi niimaa guddaa qabda. Namni mana kiraa keessa jiru yaadda'e wallahi. Jiruu ijoolleetiin ni yaadda, jiruu mana kiraatiin ni yaadda. Manni kiraa natti gahe jedha jiini ammoo akkuma isin argitan kana gadi hin dhaabatu yaa Allahu. Amiin. Nama gariin ammoo suuqii irratti shamatatee nyaatu jira yaa Allahu. Ka daabboo bitatee galu jira yaa Allahu. Ka biddeena bitatee galu jira yaa Allahu. Ka zambeelii namaa baateetu ammoo tin jira yaa Allahu. Ka qottoo fuudhee boolloo namaa qotu jira yaa Allahu. Ka listiroo taragu jira yaa Allahu. Ka dhoqqee namaa dhiitu jira yaa Allahu. Ka dhakaa namaa falatu jira yaa Allahu. Kana mara jira yaa Allah. Namni kenna haa duroomu yaa Allahu. Wallaahi billaahi garaa na nyaatanan. Jiru yattaatamu kun kun marti. Jiruun ammoo akkanatti qaaloytellee haa laaftu yaa Allahu. Nama kennatti haa laaftu yaa Allah. Ka oorruu takka hin qabne jira yaa Allahu. Ka midhaan kana ammoo hin qabne ammoo ka oorruma takka hin qabne jira yaa Allahu. Kama homa namaa ammoo eeggatu jira yaa Allahu. Nama maraafuu qallaba ammoo ni goote yaa Allahu. Riskiin si bira jirti yaa Allahu. Kaanillee hikmaaf hiyyoomsite yaa Allahu. Kaanillee hikmaaf duroomsite yaa Allah. Kanumarra namni gariin hiyyoomee ibaadaallee dhabe yaa Allah. Namni gariin hiyyummaan jaanjessite ibaadaa dhabe yaa Rabbi. Gariin sooma dhabe yaa Allahu. Osoo olii gadi fiigu aduun itti dhiiti yaa Allahu. Salaatallee dhabee ibaadallee dhabee keessaa galaa jira jiru duniyaallee akirallee yaa Allah. Nama kanatullee jira yaa Allahu. Eeyyummaan tun bara. Eeyyummaan tun ibaadaallee si dagachiifti. Ooma salaatteeyyuu waan jettee salaattuun beektu wallahi. Wallaahi billahi yooma jettee salaattuun beektu. Yooma salaattellee qalbii faraagaan hin salaattu. Hiyyummaan tun nurra haa kaatu yaa Allahu. Aboo nu duroomsi yaa Allahu. Duniyaa nutti kenni yaa Allah. Duniyaa ittiin ammoo ittiin israafa goonuu miti yaa Allahu. Ta masjidaan ijaarru yaa Allahu. Ta jannataan bitannu yaa Allahu. Ta miskiina biraan dhaabannu yaa Allah. Kanama kanaa miti abbaa. Wallaahi garaan sii galadhee bar. Yoo ofii ofitti jabeessite malee. Akkanuma kanaa miti. Dhugaa moo dhugaa mi wanni kun hin jirtu. Hin jirti moo hin jirtuu siin ja'a bara nama. Ee wallaahi billaahi. Haa? Ofiin haasaa deemu hin jiru ati karamarra. Haa? Yaanni itti bu'ee. Ka dalagaa dhabee maratee taa'u. Ka biyya alaallee ka biyya keessaallee. Ka manni kiraa ammootiin fuullee fuulduraa suuqii fudhatee ji'uma ji'aan abbaan irra dabalu. Ka sanuu namni itti goree waa irraa hin binne. Ka akkanuma dhaabataa oolu. Haa? Kanuma kanaa miti abboo. Ka waan jiru itti kutee ammootiin suuqii banatee fuulduratti waa meeshaa baratee meeshaa sanuu namni irraa bitu dhabee akkasitti kirama ambaa taatee keessaa bahe. Mukkuree mukkuree. Wanni guddaan isinii kadhadhu dubbiin tiyya tadhuma. Amma wanni jiru maali jennaani namni kenna wal dadhabee siirii walitti godha. Siiriin haa dhaabattu yaa Allahu. Siiriin haa dhaabattu yaa Allahu. Nama beekumsa qabu laalani itti godhan yaa Allahu ni maraachan. Siiriin ee dhugaa qabdi ammoo taasiira ni qabdi. Qabdi ee ni qabdi. Iznii Rabbiiti. Maraachiti hin maraachiti. Ajjeesti hin ajjeesti. Dhukkubsiti hin dhukkubsiti. Iznii Rabbiiti. Iznii Rabbiiti. Hayyama Rabbiiti. Taasiira ni qabdi. Namni akkana godhu nama akkami? Namuma Islaamaatti jettuun koofiyaa qabu. Qamaamaa godhatee deemu mukkuree kanumatti wali godha. Walaa yuflihu saahiru eessu ataa jaan Rabbi. Saahirtichi hin milkaahu. Hin milkaahu. Bakkuma gahetti hin milkaahu. Duniyaan inni nyaatullee haraama. Akirallee homaa hin qabu. Duniyaallee homaa hin qabu Rabbi jedhe. Nama duniyaallee homaa hin qabu akiraallee Rabbi hin qabu hongaaya jedhu ati bira dhayxa. Gariin namaa faasii yoo badu bira dhaqa. Akaafaa yoo dhabu bira dhaqa. Nama Rabbi duniyaallee homaa hin qabdu akiraallee homaa hin offolu inni wanta akka hin qabu kasaaraa jedhe ati waa bira beeka jettee bira dhayxa. Tasbee dhaa jettee bira dhayxa. Akaafaa kiyya bade bakka inni jiru naa hima jettee bira dhayxa. Yaa mukkureetti gara na nyaata. Ee miskiina wallaahi. Ee miskiina wallaahi. Aduu baaduu gara nama nyaata. Nama Rabbiin akkana jedhuun ka ati ammootiin hin beekumsa biratti hamtu. Harreen baddu bira dhayxa, sangaan baddu bira dhayxa, isan waa hima jedhanii jette. Maal beeka rabbuu waan beeytu jeen akirallee qoodan qabdu, duniyaallee qoodan qabdu. Ka rabbi jeen ka hoffoltii wayiituu hin qabdu, na biraa waa takka hin qabdu, waa takka hin beeytu rabbi jeen hin beeyta jettee ati isa bira dhayxa. Imaana kenna laali. Gaafa fardi si jalaa bahu eessa badu eessa dhayxaa laal. Si baduu miti gaafa fardi dhahame eenyu dhahee gaafachuu bakka ati dhayxu laal. Waliyyiin kana warri saahirri osoo ka waa beeku taate falfalaan osoo ka waa beeku taate ujuraas hin gaafatu. Quraana keessatti rabbi maal jedhee warra fir'aunaa saniin fir'aunaan jarri maal jettiin ati mindaa nuu godhu irratti yaani silaa laal mindaayyuu hin gaafatan. Osoo haqiiqaa ka beekan ta'e mindaa hin gaafatan. Silaa birri matana birri matana birrii godhan baaluma birrii godhatan maali silaa birrittuu najaman haqiiqaa waan sanii hin beekan jechuu. Namatti fakkeessan malee zaahiratti si fakkeessan malee silaa haqiiqaa warri saahiraa osoo kabaayu taate mindaa nuu taasisin jedhaniin fir'aunaan birrii nuu kennin jedhanii waan nuti goonu irratti. Silaa maaliif baaluma birrii godhatan burcuqqoma kana birrii godhatan hin ajaman. Haqiiqaa hin beekan jechuu haqiiqaa argite mindaa gaafatan laal birrii gaafatan. Haqiiqaa waan sanii jijjiiruu hin dandayan. Waan jiru burcuqqoo kana akkas irraa bofa godhuu hin dandayan. Haqiiqaa waan kanaa jijjiiruu hin dandayan. Osoo haqiiqaa waan kanaa ka jijjiiran ta'e kanuma birrii taasifatan birritti hin ajaju. Mindaa nuu taasisin jedhaniin fir'aunaan. Nama rabbiin akkanatti irraa dubbatu ati waa beeka jettee bira dhaqe. Namni ammoo tiniin raagaa bira dhaqe bulii 40 salaan hin qeebalamu hin jenne nabi. Ka bira dhaqee barka dhugoomsee iyyuu miti bira dhaqe. Bira dhaqee tiniin ka jedhe bulii 40 sawaabni salaata sanii hin jiru jechuu hin salaatin jechuu miti. Sawaaba salaata sanii hin qabu jechuu. Maaliif jennaan zambiin inni dalagee fi sawaabni salaata 40 yoo wal bira mizaanan badii isaatu caala jechuu. Sawaaba salaata bulii 40 hagasi qixxooyti jechaa badiin inni dalage. Akkatti yoo wal bira mizaanan. Namtichi dhugoomsee waan inni jedhu dhaqee faqad ashraka jechu jira riwaayaan hin sharrakee iyyuu. Maaliif? Warri saahiraa kun ilma al-ghaybiin himatan. Walaa ya'lamu al-ghayba illa Allah. Waan fagoo ka rabbi malee namni beeku hin jiru. Jarri waan fagoo beeyna jedhe. Namticha waan fagoo hin beeyna jedhe. Ati dhugoomsite. Rabbi ammoo ana malee ka waan fagoo beeku hin jiru jedhe. Aayaa rabbii mormite hin kijibsiifte hin kafarta hin sharraytaa iyyuu gaafsan. Gaafa dhugoomsite. Gaafa bira dhayxee ammoo tiniin waan san jettee na waa gaafachiifte. Naa himaa jetteen bulii sawaaba bulii 40 hin qabdu sawaaba salaataa. Illaa ikhtibaaraaf yoo dhayxe malee jedhan ulamaa'iin. Isa irratti qabuuf kijiba isaa irratti dhaquuf qabuuf yoo dhayxe malee. Yoo oduu isaa tana kijiba irratti qabuuf dhayxe malee. Ikhtibaaraaf yoo dhayxe malee wajii kana malee gara biraatiin hin jiru wanni akkana shari'aa keessatti. Kanaaf siirii illee walitti hin godhina. Namuma kenna ka walitti godhu. Siirii namtichi siirii godhu ajjeefamaa. Tafsiilatu jira warra madhaba Imaamu Shaafi'ii biratti. Warri kun nima ajjeefamaa iyyuu jedhe. Tafsiilatu jira. Siiriin sun yoo namticha san ka ajjeeftu taate inni illeen ajjeefama. Yoo kan ajjeefne taate yoo ka maraachitu taate yoo ka dhukkubsitu taate imaamatu murtii itti godha. Imaamatu ammootiin imaama hoogganaa biyyaatu imaama biyyaatu akka namticha san siiriin itti gooteen laalee murtii itti godha qixaata itti kenna. Sahabaa keessaa nama warra saahiraa ajjeesitu jira. Siiriin isaa ta'asiira nama goote yoo nama ka darartu taate yoo nama ka ajjeeftu taate hin ajjeefamu. Yoo siiriin isaa sun ammootiniin kan ajjeefne taate ka dararaa geessitu ka dhukkubsitu ka maraachitu yoo taate haakimatu takka daanyatu takka ammoo imaamatu murtii itti kenna. Akka kana tafsiilli. Gadaa sahabaa nama saahira godhu ajjeechaan ni jira. Sahaabarraa argamee jira. Kanaaf sihirii waan fokkataa kufrii jedhee rabbi quraana keessatti dubbata. Haaruutiif maaruutuu gaafa sihirii waa barsiisan nuti ka barsiisnu fitnaadhaa. Fitnaadhaa fitnaa barattanii itti himanii wanni kun fitnaa jedhanii namni itti duude. Itti duude namni fitnaa jechuu itti himan. Goota ta'uun har'aami kaleessa sirna nama nyaataa kan mililiikotaa gurraacha Afrikaa leenca ilma dhiigaa mililikiin qabee isatti falme kaa leenjisoo dhiigaati ka onneen sibiilaa dhalataa arsiiti goonni akkasiiti leenjisoon ni Salaamu darbe alaikum sanyii warahmatullahi facaafatee wabarakatuh. aangoo Qabsoo koo gaggeessaa jedhee jawweetti dhaamate. Yaa jawwee, yaa jawwee, an seenaa kee hima. Abiyoot kaasa'ee hin du'e moo hin jiraree amma? Yoo kan jiraatu ta'e eessa akka jiru mee anumaa hima. Biyyaa bahee jira akka ayyaadutti, biyya keessa teennaan seenaan isa dhiifti, ajjeefamuu qaba dirqama ammatti. Garuu dhiisaa, Oromoon Oromoon ajjeesu seenaan nu gaafatti. Kan yartuu dhiisaati. Goota hedduu jira hin qabu fakkaatti, kan akka Adamsaa Doofaallee Oromoo duraati. Seenaan gootaa hunduu ima barakatti, nama meeqatu dhume irreecha irratti. Kanallee seenaan qabee jira of dura kana, kanallee seenaan qabee jira of duratti. Ballaan ijaan hin argu, qulfiin harka jirti, wayyaanetu fixe saba keenya achitti. Mootummaa xiginnaa kan rabbi dhamaasee, ummanni Oromoo hundumaa rarraasee, aangoo irraa ari'ee biyyatti dachaasee, kan akka Dammaqaa Mokonnon inuma kolaase. Abiyyiin ajjeesee du'aa boollaa baase. Oromoon bakka jiru bakakkaa harcaase, hiriira jalqabaa jawweetu nu baase. Jawween kan jiraatu Oromiyaa keessa, beekaa hedduu qabnaa isiniif odeessa. Haadha isa deette takka naa eebbisa. Haadha isa deette takka naa eebbisa. Yeroo duraatu Ameerikaa taa'ee wayyaanee dhamaase. Beekaa hedduu qabnaa kan seenaan nu faarse. Beektota hedduu keessaa kamiin maqaa dhayaa? Hundumaa yoo kaase yerootu naa gaya. Mootummaa naannoo Oromiyaa marrotu nu ta'a. Mootummaa federaalaa jawwetu nu ta'a. Abiyyi irraa bu'ee qe'ee ofii ta'a. Dammaqaa Mokonnon yaaduma dhamaa. Jawwiyyoon ol bahee Araat Kiiloo ta'a. Jawwiyyoon ol bahee Araat Kiiloo ta'a. Hin ga'u? Qabaannan obboleeto, thank you, my brother. Aboo, warri 35 jala jirtan kun Galatooma. Yaaki miqanyummaa dhiisaa, follow godhaanii mucaa. Aboo, uummata akkamii yaaki. Yoo follow goote.